Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Ahibbatii fillaah akkam jirtan obboleeyyan imaanaa baga jiraattanii isiniin jecha ergaa gabaabduu takka isiniif dabarsuun barbaada hundi keessan sheer sheer waliif godha baarakallaahu fiikum dubartiin islaamummaa keessatti qoda guddaa qabdi gahee guddaa qabdi duba dubartiin jechuun waa sadi qabdi waan dhiirri hin qabne jechuudha Tokkoffaan, wayta ishiin xiqqoo yoo itti tola oolan, ishii guddisan, namni dubartii lama guddisee bakkaan gahe jedhan Ergamaan Rabbii aleyh salaatu wassalaam, Guyyaa Qiyaamaa isaa fi Jahannama jidduu girdoo taati jedhan. Dubartiin yoo ishiitti tola oolte, yoo ishii xiqqoodhaa guddiste, Jahannamarraa bararamta jechuudha. Lammaffaan, yoo isiin guddattee isii fuute, diini kee guddatte haraamarraa of sakaalta duuba. Sadaffaa yoo ishiin haadha taatee ishiitti tola oolte jannata argatte yoo ishiitti immoo badii dalagde jahannama argatte jechuudha yookaan galte jechuudha. Duba waa sadi kana dubartiin ni qabdi. Obboleeyyan imaanaa dubartii jechuun haadha ambiyootaati. Alayhimus salaatu wassalaam. Haadha nabi Ibraahiim deesse isiin mu'umina. Haadha nabii Nuuhiin deesse isiin mu'umina. Akkasuma haadha ulamoota gurguddaati. Haadha imaamu Shaafa'iin deesse Faaximaa, haadha imaamu Ahmadiin deesse Safiyyaa, haadha imaamu Maalikiin deesse Aliyaa alayhim rahmatullaahi ajma'iin. Duba obboleeyyan islaamaa walumaa garatti dubartiin qoda guddaa qabdi islaamummaa keessatti. Har'a ati dubartoota duraanii irraa tahuudhaaf maaltu si sakaala? Kanaaf seenaa sahabootaa barachuuf maaltu isin sakaale? Baradhaa! Seenaa sahabootaa barachuun jiruuf jireenya keessan keessatti barumsa guddaa irraa argattan. Fakkeenyaaf namni tokko waa hedduudhaan fattanamuu mala. Ilmoodhaan fattanamuu mala, abbaa manaatiin fattanamuu mala, qabeenyaan fattanamuu mala, dhukkubaan fattanamuu mala. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan adda addaatiin isin fattanuu mala. Garuu seenaa sahabootaa yoo barattan taatan fitnaa san sabriidhaan irra darbuu ni dandeessan jechuudha. Yoo seenaa sahabootaa barattan, yoo dubbistan, hayaatii keessaniif illee fakkeenya isiniif ta'an jechuu isaan. Jarri darban sun. Yeroo kan kee waan hin taane irratti qisaastee hanga dabarsitu seenaa sahabootaa dubbisii baradhu. Fakkeenyaaf ani akka ishii osoon tahee yaa Rabbi akka ishii na godhi kan jedhu dubartoota ammaa kana keessaa obboleettii tiyya takka ni jirti. Yeroo baay'ee du'aa'iin godha yeroon barumsa ishiitii hordofu jechuudha. Ishees Hudaa Shaafii baay'een jaaladha, baay'een kabaja. Ishiin anaaf fakkeenya tiyya. Rabbi anas hunda keessanis akka ishee nu haa taasisu. Isheerraayis Rabbiin hojii ishee gaggaarii irraa haa qeebalu. Duba barumsa hedduu nuuf dabarsaa jirti obboleeyyan tiyya. Islaamummaa keessatti dubartiin qoda guddaa qabdi. Diin Islaamaatillee barsiisuu ni dandeessi. Wanni dubatti ishii harkisu takka hin jiru. Anaa fi atiin tun har'a eessa jirra? Bakka taphaa jirra. Bakka hin taane irratti jirra. Yeroo keenya akkasumatti dabarsaatiin jirra. Diin Islaamaatiif maal godheen jira kan jedhu garuu of gaafachuun hundi keenyaa dirqama nurratti of gaafachuun. Har'a maal kaaheen jira? Addunyaa tanarraa boru boqochuufan jira. Namni maaliin na yaadata? Waan khayrii takka ummataaf kaaheetiin jira? Na'am, ani dubartii ta'uu kiyyaaf ittiin boona. Keessaafuu dubartii Islaamaa tan duniyaa fi aakhiraatti kabajamte. Atis akkas akka jettu hawwiin kan kee nan beeka. Akkas tahuudhaaf ammoo barachuun isinirratti dirqama. Waan barattan san ammoo hojiin agarsiisuun isinirratti dirqama. Barsiisaa. Barattanii hin taa'inaa. Beekkumsa fudhattanii akkasumatti hin dhangalaasinaa. Ummataaf dabarsaa. Wal kakaasaa khayrii irratti. Ta Rabbiin Qur'aana keessatti suuraa guutuun maqaa walii galaatiin buuse Suuratun Nisaa, suuraa dubartii jechuudhaan. Rabbiin bar nu kabaja. Ammallee maqaa dubartii tan seenaa dabarsite nuuf buuse Suuratul Mariyam akka Hudaa Shaafii nuuf keessetti. Rabbi irra haa jaalatuuti. Islaamummaa keessatti dubartiin qoda guddaa qabdi duba. Tan dhiigni kiyya yeroo duraatiif gad naqame ani dubartiidha. Ani Sumayyaadha. Ani Aishaadha. Ani Nusaybaadha. Fakkeenya isaanii ta'uudha qabna. So gama hedduudhaan barumsa argachaatiin jirra. Waan baranne kana immoo hojiirra oolchuun dirqama keenya. Isinitti hin dheeressu namoonni yeroo baay'ee waan hin taane irratti wal kakaasaatii jirra. Kan baratellee akka nama hin barannee tahaa jira. Kanaaf Rabbiin nu haa tiksu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ilmi namaa kisaaraa keessa jiraa nuun jedha. Warra toltuu waliif dhaame malee, warra yoo musiibaan buute sabrii waliif dhaame malee, warra haqa waliif dhaame malee kaan kisaaraa keessa jiraa jedha. Kanaaf warra kisaare irraa Rabbi nun taasisini. Toltuu waliif haa dhaamnu, sabrii waliif haa dhaamnu. Insha Allah. Yeroo ammaa kana ammoo namoonni YouTube chaanaalii banachaatiin jirtanii banachuun gaariidha. Garuu fuula YouTube keessanii irratti maal maxxansitan? Hojii maalii qabattanii dhuftanii jirtan? Hojii khayriiti moo hojii sharriiti? Kan karaa jannataa isin geessu moo kan karaa azaabaa isin geessu? Obboleeyyan imaanaa asirratti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa namoota hedduu fattanaatii jira duba. YouTube'n kun ikhlaasa nama keessaa nama jalaa bachisiisa. Hojii kee hojii kan kee keessatti ikhlaasa si jalaa bachisiisa yoo of eeggatteen alatti. Sirriitti of eeggachuu nama of eeggannoo nama barbaachisa. Sirriitti ikhlaasa nama barbaachisa. YouTube chaanaalii kanarratti. Fitnaa hedduudha YouTube'n kun. Kanaaf of eeggadhaa obboleeyyan kiyya. Piraaktisii moo piraankii jettanii waan adda addaa viidiyoo adda addaa fuutanii kukkuttanii jaarsaa fi jaartii addaan baaftanii akkasuma obboleessaa fi obboleessa addaan baaftanii hiriyaa fi hiriyaa addaan baaftanii wanta akkanaa kana kan poostii gootan yoo ta'e wallaahi rabbii keessan sodaachuun isin irratti jira. Rabbii keessan sodaadhaa. Maallaqni akkanaan dhufu Tokkoffaa barakaa isiniif hin qabu, lammaffaa halaala miti, sadaffaan ammoo sadaqaadhaaf illee siif hin ta'u. Viidiyoon isin gadhiiftan kun hanga guyyaan qiyaamaa isiniif teessi. Gadi lafaan gal haquu hoo ofii keetii haqxe malee gadi teessi jechuudha. Sharriis ta'e khayriis ta'e akkasumatti siif heddummataa teessi duba. Kanaaf obboleeyyan kiyya tokkoffaa islaamummaa keessatti piraankiin hin jirtu. Soba wal barsiisaan jedhu Rabbiin. Piraankii kana eessaa barattan? Yahudoota irraa barattan? Kaafiroota irraa barattan? Eenyuun nuuf dabarse piraankii? Rasuula Rabbii irraa barattanii? Sahaboota irraa barattanii? Mutaabi'oota irraa barattanii? Ulamaa'oota irraa barattanii? Hin baranne. Waan jarri kun hin hojjenne nuti maaliif hojjennare? Maqaan keenya Musliima. Maaliif karaa Yahudootaa qabanna? Amantiin teenya soba nun barsiistu dhugaa wal barsiisaa. Isin maqaan keessan musliima akka musliimaatti ideemaa isiniin jedha insha Allah. Kun gorsa kiyya kan obbolummaati isinitti hin heddummeessu.